Simbaana ati saahiba kiyya ka harka lamaa fi miila lama ijaa gurra qabu ka useetuma taa'ee harka namaa eeggatu. Viidiyoo tana laalimee, viidiyoo tana laaliitii waa irraa baradhu wallaahi. That's just like you and me. Miilli ishiin dalagu garuu wayii dileedi maatii ishii hogganti jechuudha. Warroota qaama miidhamaan biyya biroo akkanatti dalagan. Keenya immoo kan fayyaa guutuu qabu, ka sammuun daleetu, kanuma useetuma akkanuma ta'u ni jira bar, ni beektamee hundi keessanuu. Biyya irratti miidhaa ta'u, biyya irratti gufuu ta'u hedduu jira. Viidiyoo tana laalaatii irraa baradhaame. Warroonni akkasii cal jetteetuma yeroo tattee kan waan biroo irratti dabarsaa jirtu jechuudha. Kan kaayyoo hin qabne. Mee ilaalime, hagam takka tattaaffii godhee warra kun keessaa bahaa jira achi ilaalime. Wallaahi wabillaahi anna dhibaan tateenyaatu. Miila hin qabdu, hagam takka akkamitti akka dalagu jirtu laalame hundi keessan. Viidiyoo kanarraa akka waa hunda barattan abdiin qabaa. Kanatti aarta yoo jiraattan hundi keessan dhiifama isiniin jechaa, waan takka takka wal barsiisumaa fi wal yaadachiisumaa fi hundi keenya hojiirratti haa tattaafannuun isiniin jaa. Beeki, addunyaa wanni nu bira kutteen waan birootiin miti. Qaama miidhamaan isaaniitis ni dalagaa, namni hundi ni dalagaa. Keenya immoo wali qabameetuma taa'u, humna namaa nurra qabaataniitii miti. Qabeenya uumamaatis waa hunda nurra qabaataniitii miti. Beekaa garuu. Tana qofa sammuutti seef naa godhadhaa.